السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفوني وروني من تابرا وردفتن اللي بقوا ما جرتاني سلام تانتين تانون الرابر كتاي سناقيت سنين جنة حدا وانا التاوان بريدا وان فايدا قدا قبو قبني سنين دفني جرا أكو ما بيكمو تمري رطابا يوكان عشيدا في بريدا بران دربان جلاني تمري عشيدا كون فايدان إسا مالي أدامي وجمان هاي لالو obboleeyyan tiyyaa faayidaan timira asheetaa kuni faayidaa guddaa qaba. Timirri bareedaan asheetaan faayidaa guddaa qabaa jechaadha. Timirri asheenni kun faayidaan isaa maali yoo jenne tokkoffaa garaa namaatii hedduu namaa laaffisa. Garaa namaa ka gogeyaani garaa namaa nama gogee garaacha namaa jiisuu keessatti gahee guddaa qaba jechaadha. Asheenni timiraa kun yoo argattan nyaadhaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Inni lammataa ammoo hanqina dhiigaa nama qabuuf jechaadha. Namoota hanqina dhiigaa qabanii fi faayidaa guddaa qabaa jechaadha. Timirri asheenni timiraa kuni osoo argamee yeroo isaa yoo itti fayyadamanii faayidaa guddaa qabaa jechaadha. Akkanumatti ka sukkaaraa fi waashiin adda addaa galee uduun cammaqamin tamirri qulqulluun hin jira jechaadha. Obboleeyyan tiyyaa itti fayyadamaa warroonni akka kiyya mana arabaa keessa daladdan mana madaamii keessa daladdanii tamira diimatee maashina galee cammaqamee sukkaaraan bahee osoo hin taane tamirri qulqulluun akkanaa kuni akkanumaan kartoona keessa taa'ee isinii sawwara. Kartoona keessa taa'ee fireejira taa'u qulqulluun wayitti hin cammaqaman hedduu bareedaadha. Amma kun yeroo asheetaa waraabee viidiyoo isaa maruu hin dandeenye. Saniifuu faayidaan timiraa hammana jedhamee hin dhumamu obboleeyyan tiyyaa hedduu bareedaadha. Fayyaa namaatiifis gaariidha. Dhiiga calaluu irrattis gaariidha. Keessattuu asheeta kana yeroo argametti yoo itti fayyadamtan hedduu faayidaa guddaa qabaa. Nyaadhaa ka fayyaa isiniif haa ta'u isiniin jedha. Yeroo baay'ee timirri argamu mana arabaa keessatti timira sukkaaraan cammaqame yookiin maashina galee jechaadha. Garuu manni tokko asheetuma akkanaa kana gossee fireejira kaayatee isa fayyadama. Inni kun hedduu filatamaadha. Garaacha namaatiifis gaariidha. Dhiiga calaluufis gaariidha. Faayidaan isaa hammana jedhamee hin dhumu. Maashaallah hedduu gaariidha. Irraa fayyadamaa isiniin jedha. Timirri baay'ee bareedaa yoo argamee nyaate tokko namaa garuu ilkaan ni dhukkubsa. Waan sukkaarri ittiin baay'anne waliin yoo nyaattanii ilkaaniifis guddaa jabaa nama dhukkubsa jedhee yaadu. Sukkaara baay'ee waan hin qabneef kuni kan ilkaan nama dhukkubsu timira cammaqamee maashina seenee bahisan jecha. Sababni isaa sukkaaraa wajjin cafallaqame waan ta'eef isatu nama dhukkubsaa. Timirri asheenni akkanaa kun garuu hedduu bareedaadha. Yoo argame itti fayyadamaa nyaadhaa. Ka fayyaa isiniif haa godhu isiniin jedha. Ani waan ofii kiyyaa itti fayyadameef faayidaa isaa waan irraa argadheef isinii maruu danda'e. Garuu timirri akka faayidaa guddaa qabu yeroo hedduu olumaan illee ni gorsanii quraana keessatti illee ni dubbata faayidaa inni qabu. Maashaallaadha hedduu bareedaa nyaadhaa. Viidiyoon kun yoo isin gammachiise sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa. Yaada keessan koomentii nuu kaayaa isiniin jenna obboleeyyan tiyyaa. Harki fayyaa isinii haa argatu. Hamma dhumaa yoo daawwattan sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa. Harmee fuuddi waan haaraa qabannee isinii dhufna. Waan irraa fayyadamee itti gammade tokko yeroo hunda qabadhee isinii dhufa. Nu jajjabeessaa. Sabiskiraayib, sheer, koomentii bareedduu nuu kaayaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Share, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa. Like, share, subscribe.